Qale moo lukkuu qale moo re'ee qale moo kachi irra dibe sana eessaa fide? Lukkuu gurraattii. Lukkuu gurraattiidha. Jiraa kun harkaa laa waraqaa dhiigaa ni agartanii, auzu billahi min rajiimi. Tanaaf akkana lubbuu na baasu jirti. Tan ammaan tana darbeetiin bikka takkatti awwaalee isitti ol deebi'uu deema. Harkaa fi miila hidhatiin biraa deeme, quraana itti baneefi inshaallah rabbi haa fayyisuu. Du'aa mu godhaadha, du'aa inni bira jiraadha. Nama gaa arkuu qabdan jechuu fedhan isin garsiise malee harkaan illee tuquun feene, garuu ta rabbii caala. Gaa namni rabbii ta rabbii qabate wanni takka wanni dhufaan jirtu. Kun akkuma na agartanitti bakka isiin hin beeknettiin, bakka isiin ittillee hin yaadne niin fudhadheettee sanittiin darbee hunoo agartaa jirtanii. Nin ta'a, ati ta'i. Maa akkana rakkattee na rakkifte yaa? Anuma keessa kan seenu Wallah. nyaannu walaan dhuynu akkanatti teenyee. Walaan nyaannu, walaan dhugnu, ijuma keessa walaan nyaannu. Jaamti. Kottu narraa jibe, quraana kana fadhu, quraana itti naabanee isa kuteen beeku loqqoonfataan abbeetii qabeenya ishee narraa fuudhee. Nan deebisu. Kottu mi'aansi tokko, kottu narraa cufi quraana kana. Nama. Yoo kan narraa kanaatu firraa cufa. Hujjaa. Mamma dheeraa nan deebisu. Kottu narraa hiidaa san. Nan deebisu. Irra yoo fidamte ni fayyitaan seetan. Maaliin ta'e hojii ta'e akka abbaa laallee oma ilmoon abbaan dalaguu daleeti. Maaliin ta'e bajaami quraanaan fadhu, kottu narraa cufne narraa hiika. Nan deebisu. Eessa kute inni? Hin beeku bakka turte. Ilaalina na buusee ani nan silaa qabuun narraa fuudhee silaa amma sanarra jiraatee udaan tunu kanan na nazzabtu. Dalaa maraa sanuu maaliin ta'e miti. Waan kiyya narraa fuudhee hidhaa olirra na buusee deema, isaa hidhu bakka deemutti yoon jee. Ni abaara. Dhaabbattuu irraa na hidhee kaa qabeenya iyyaa narraa fuudhee dhiira isaa bira kuteen si har'a naa fi Dhiira. Salaamu alaikum. Salaamtaa keetis qachuma qabaadhuti. Hidhaa olirra na buuftee biraa midhaan narraa fuutee beera kee bira kutte. Kan beeku. Beera kee kaa. Kan wanta wasakaa jedhee sirraa fuudhe saniin gabbaasee dawaas itti godhee sheekaa bira dhaqee waan itti qaraanii fi kana hunda gaafadhee itti qaree darbee dhufe. Darbeefi. Waan kiyyamu. Kan wanni ta'e. Jiruutii yaa baran isaanii jiraadha. Bar wanni san waan mana kana guutuu jireenya keenya balleessee, ijoollee teenya waa meeqa balleessee, namni hafuura baafatu dhaabbadhu qaba. Leeshi moolaa daballattee hiitee olirra na keessaa kiyya fuutee Laal taa'u. si garsiisuu viidiyoo akkaan itti gube. Sheekaa fi jinni hin beeku. Bishaan itti naqee isa waa hunda godhee jechuudha. Ati suuraa namaatii fi dhiigaa fi rifeensa waa hundaa keessa jira. Qoy, waan kana osoo beektuu goote moo waan sanati osuma beekin goote? Nan gaafatta ati isa. Ha? Nan gaafatta. Ati maa haala fayyaatti deemu deemta, ati fayyuuf deemta, rabbi si haa fayyisu. Waan kana hunda waa anumaa jecha goote waan kana hundaati. Anis nama gartee waan kana hunda siif Fayyaa godhatu sii miti. qabaame rabbii qaba. Fayyaa rabbii qabame ni beekta, rakkaa rabbiin qabu waan sanaa qabeechaa hin jiru. Kalaas narraa irraa wayi. Daa ni qaba. Ani dhabarra waa jaaladhee isinii nee bar quraanuma kana cufta jechuufiin si hidhe malee waan biraatillee si hidheef takka hin qabu. Kalaas quraanuma kana irraa hiikan irratti rabbis gaafii quraanuma. Quraanni bar cufuun ta'u mana kana keessatti. Quraana kana irraa hiikan. Hanga fayyituu kalaas hidhee qofaa si hafe takkittii irraa qofa malee wali waan takka namni si hidhuus hin jiru, jireenya akkuma dur jiraachaa turen nagumaan jiraatta. Wali. Ani jechaan olii gadhamee dalagaa dhiisee ijoollee kana mana keessa ijoolleen tiyya dur fuutee gabbaafnee qilleensa kana fudhattee bikka silaa waa meeqatti silaa godhachuu qaban daa'ima isaan kun dhabanii mana kana keessatti hidhamanii hojjetachaa jiran, waa meeqa fedhan ijoolleen tiyya. Amma calqii bikkuma itti taa'ite ni fayyita. An jaaladheetiin kan isaan kana hunda dura siidhee si biraa deemu. Ati gaa fayyaa ta'e barbaadumaa fi ati hanga dhiyoo tana waa meeqa na goote san fayyaa na barbaaduu dhiisi. Akkaan du'u na goote, garuu an akkasii miti. Nama dhiigas yoo baase, bishaan yoo baase, aanan yoo baase jette Oromoon. Waan ati goote san hunda ati haala ati naa fayyituun itti yaadu jira malee waan biraa kaan. Idaa irra na buustee karaa beela keetii deemtee haala fayyaa biyyaa barbaadu jirta, maashaallah. Beefi kun kamiiti? Bara kanuma wanni rakkoo teenya guddoo nu gidduu fidees bara kanuma oomummaa sun turan. Bakka akkuma beela keetii sanii wanta. Gara beerri kun saati qoy. An silaan beera qabaadheen si hojii kana cinqama, si hojii kana rakkadha. Taa'ee bikkuma jirtu sana taa'u sun ciisi irraa. Irraa hin cufa, ilmoon teetii narraa cufa diddee. Taa'i, ciisi irraa fa'a. Kunoo ciisi kanatti. Asiin ciisiiti. Ifa jedhama kuma kuma taa'e nama. Bas. Narraa eegalee duba. Sirraa hin haati ciisi mee bira. Ciisi. Akkamatti achi ciisi. Duba yaa hin qabu mee ani hin jiru. Amma hangana uffate duraan hangana uffate jechuudha. Qabeenya riige maal riige sanii qabeenya keetii waan diigaalaa qabu. Maal isaa? Eenyuuf goote waan sana ta'e akka eenyu akkaan akkan ta'uuf goote hin jiru. Wanni qabeenya kee jechuun sun. Ah, anda pandai apa Intalti tuta minatti himi sana. Namuu waan kana hunda godhii deemi bikkatti sheekaa si wal barsiiftee bikkatti waan kana hunda godhan si barsiiftee ishii kana akkamitti osoo maqaa siin beekin ishii abaluu hin beekin dila kana hojii deemuu dandeessee irra maqaan beekuu fidi. Ogummaan hin beekne. Ogummaan hin beekne. Akkanaa miti. Mee xiqqishoo bayyanadhuuti. Biqiltuu waliin deebineeti isin waan kana godhu jirtu sanu isuma rakkoo nama meeqa qabu jirtu sanaa'u dhayinii akka isin bayyanattu anaa godhaati. Waliin dhayinii atummaan xiqqishoo hin jedhu. Lakkoofsi bilbila. Lakkoofsi nama. Sirraa hin haati lakkoofsi sii miti. Anaatu bira dhaqa. Waan hundaa'u siif hin fidu. Waan takka yaadni siif hin fidu. Waan hundaa'u ta'e rakkatinni atummaa kana rakkoo jira kana seerniiti. Lakkoofsi isii yoo kan anaatu dhaqee isuma sana si bira fida. Isuma sana waan qabee fida. Fidi lakkoofsi isiidha. Hayyee yookaan lakkoofsi namtichi sanii fidi. Dhiigoo nama qale moo lubbuu qale moo re'ee qale moo kan cirratti deebisan eessaa fidi? Lukkuu gurraattiidha. Eenyuuf fidee lukkuu gurraattii? Sii moo isiif fidee? Waan kana hunda eenyu kan goote? Ana jeesuun. Sumaatti rakkate gaafa nama booddee namni waan nama irra godhu ifumaaf deebi'ee itti rakkata. Ifumaaf deebi'ee ilmaan isaatti dhabe. Ifumaaf deebi'ee jireenya isaatti dhabe. Booda tarabbii illee dhaba, tanamaat illee dhaba, jireenya isaa illee dhaba. Amma agartee miti. Jiraattu beeran deemtu yoo tuttee buttee sana wayyaa miti nama qofaaf hin ta'e. Halaasanii waan takka walii wanni takka isa sinarraa sitti dhuftu akka hin jirtuuti. Ati mana qofaaf taate. Ani maan tana qoy silaa shakkii dila ati haasoftu kana keessa jiraadde sii kana taate Rabbiin akkana sin goone ishiif jaalattee waan kana maallaqa keetiin bitattee osoo anattiin godheettu na godhuudhaaf dararamtuu si deebiti wanni godhu. Akka isaan siin jahan likkii godhii bikka isaan gartee waan kana akkana godhi akkana sa'a sana dabarsee siin jahan san ifumaaf dabarsitee silaa sa'a san dabarsuu baatte ana ka miidhamu badala kee. Waan sa'aa san dabarsitee qaalii isaaniitis hin godhinii fi wanni kun si deebite. Fakkeenya namaaf ta'uu qabda. Waan akkanaa naanneessu hunda. Amma ati kalaas beeraa kanatti qabamte. Tokko hin jiran. Duraan wayaa kaasan. Ammaaf lakkooma shakkii dhawwaame gurgurte malee anaa miti. Kalaas ati immoo manatti deebite. Silaan hin beekne akkuma ati jettu san shakkii kana akkuma ati na shakkitu kana waan kana hunda godhaa jiraadde wanni ati goote guutuun akkana qabattu hin beektu. Anaa qulqulluudhaafis anaan rabbii kiyyatti iyyatu jiraafi waan kana hunda rabbiin natti hin godhin. Anaaf bari jiraatu. Amma sheeticha san bira na geessitaati. Ati amma naaf bari jiraatu waan jirta. Naaf bari jiraatu deebite. Asuma anaaf intala sanii fi maal ta'e maallaqa irraa fuudhanii jettee suma hin deemte. Maaf hin soobu? Dhiiftee jechuudha amma. Sirranni kanatti maal adda baasii dubbadhuma. Waan darbe. Lafa lafa. Sirraa eeguu reefu. Wallahi na rifachiisa. Osoo haatee sirraa eegamu haatee deebitee deebi'u kanarratti barnoota ta'uu qabdi. Shakkii ammaan sirraa qaba malee waan biraatiin ijoollee tanaan bilbila rakkate, ijoollee tanaatu barnoota qabu, ijoollee tanaatu bilbila beelawa. Mee maa waan kana hunda yaaduu dhabde ture? Madarasaa deemanii isaan irraa. Madarasaa sana yoom geessine yaa eega jilla. Yoom takkaatu madarasa isaan geessine? Maal geessaa? Si geesse. Takka geessaa. Sheeticha kana bira dheeytee si fakkeessi malee hin geessu. Si fakkeessi. Biyya kanaan ganama kana qophee geessee deemee. Malaamuti. Amma kaan jeeti mee tasgabbaa'e. Waan kana waan san karatti hin sirbe bakka itti godhee hin sirbaati. Si mana keessatti olii yaadanii atummaan tasgabbaa'e sirraa hin eegaati. Quraanumaan amma quraanumaan itti sii banee deemu kan jibbitu kanaa hojii itti banee itti deessi takkitti maataa qofa bas. Kan ijoollee tanaafis kun godhamu. Waa xiqqishaa beeki. Ta'e qoqqoo godhii dawaas waa hunda sii biteetiin dhufa. Ammoo intala amma jetti tana bira na geessuu hin qabin. Baratiis nuu beela nyaanni nyaattaatiis. Beelatu. Akkamitti qabeenya kee jettee wanna isaan jijjiiru qabeenya kuni qabeenya keetii yaanii sitti wanna isii jedhani. Ha? Maali? Maallaqa. Mi maallaqni? Maallaqa moo fayyaadha feetan? Maallaqa feeta? Fayyaa Rabbii qaba, maallaqa namaa qaba. La waa hundaa fayyaa Rabbii qaba, maallaqa Rabbii qaba. Yoo atummaa Maallaqa kanas yoo annaati hin danda'amu. Os Rabbiin sababadhu siin jee malee sababa Fayyaa malee. asumaa jira, Rabbii maallaqa naa kennu dhiisi. Asirraa Haati yoo sababatte sumaaf kenna. Sababachuu jechuun gaduma baatee rizqiin miila abbaa irra jirtii dhadhaabbachuudha. Waan Rabbi irra si dhaabe irra dhaabbachuudha. Yoon intala inni dhuftu dhaabbachaa ooluu lafa rakkate. Sanga amantii irraa hin qabdu Rabbi maal Rabbi maa qofatta. Naa waliin intala gatee. Laal waan Rabbi dalaguma sanuu jechuudha, dalaguma sanuu waan Deemni Rabbiin dhiqaa yeroo ammaan tana keessatti jira. Dalaguma sanuu waan Rabbiin sii qoode malee ni isin dalagdu, ta Rabbiin sii katabe malee ni mamsuutu. Kalaas arraa kan feenu kanatti deemee kan deemee. Anammaan dhufaa bar nuti har tokko hin deemnu. Ni deema taa'aa sochii alaa kana lagee jira. Laa wajjii jedhamu kalaas nin ta'a ta'e. Nin ta'a si ta'e. Amma akkaas rakkattee na rakkifte yaa. Anuma keessa keessa kalaas. Amma walaan dhuundu. Walaa hin nyaannu, walaa dhugnu, iyyuma keessa walaa hin teenye. Duuba Rabbiin akkas hin jenne. Akkasii miti laa, jireenyi kanaa miti. Jireenyi wal amanuudha. Wal sossobuu osoo hin ta'in jaalatuma kabajaa jira. Wal kabajuu, wal amanuudha. Yoo amantiin hin jiraanne jireenyi hin jiru. Amantii yoo irraa qabaatte, amantii yoo sirraa qabaadhe, balaan takka si dhuftu, balaan takka naaf hin jiru. Ati fuutu mee akka kitaabaan jedhu. Maaliin fuudha qoy, fuudhame ani duree? Fuudhaan kan jirtu wayyaa fuudhan. Maaliin fuudha qoy? Eenyu si fuudhe fuudhame eenyu si fuudhe? Qoy. Taa'eet waan nyaattu hundanaa siif fida. Yaa hojii ana. Asumaan sii fida, gadi hin ba'u alatti gadi hin ba'u, asumaan sii fida.